Toogoo Wucaal irratti amma baankonni Itoophiyaa hin cufame. Toogoo Wucaal irratti hin cufame. Sochiin daldalaa garuu guddatu jira achi. Doolara amma birrii Keeniyaa irraa kan amma afanii mar'ataniiti kan sochii godhan. Suni baankonni sun Itoophiyaa jala turan. Baankonni sun Isinitti himatanii? Nutti himatan. Cufamee jira nurraa jedhanii. Cufamee jira. Sababa gaafattanii maali? Sababni amma doolarri akka malee seena achi. Doolarri kun hoggattoo seenu immoo birrii Itoophiyaa kan baankota Itoophiyaa keessa jirtu hin xaraga. Hin xaraga. Biitti immoo gara wannootitti deemti jecha, gara maallaqni Itoophiyaa kun dhabamuutitti deema. Gara bituu dadhabuutitti deema jechuudha humni isaa. Qaamni siyaasallee kana hubateeti cufee, yaa ta'u cufuuni wama jiru dafee banuufiti irra jira. Sochiin daldalaa guddatu jira achi. Wadabii jechuu hin dandeessa. Togo Wucaala irratti. To'annaa biraa mijeessee baankii tajaajila akkasii san odoo bananiidha. Odoo bananii uummanni Sumaalee kun amma fedhii guddaan kan gaafatu. Garuu waan amma mootummaan Itoophiyaa cufeef baankota kan maal ta'aa jira, uummanni lamaanuu, uummanni Sumaaleetiif uummanni Sumaaleelaandi, gara alseerummaatitti deemaa jira. Alseerummaatti gara hannaan waan tokko higgawaxxii waan tokko raawwatuutu itti deemaa jira. Kanaafuu mootummaan lachuu wal ta'ee cimee seera qabeessa godhutu irra jira. Sochiin daldalaa guddatu jira achi. Kana kanatu jira. Kana kanatu jira jechuudha. Gaariidha. Immoo hanguma isin achi deemtan kana miira gammachuu baay'ee wayii argina yeroo isin simatan. Bakka isaa adda baafnee amma nun beeknu malee, dubartoonni ililchanii isin afaan baanii walaloo fi walaloo bareedaa wayiitiin faa taphachaa ililchaa yeroo isin simatan argine. Kun eessa eessatti, maaliif simannaan akkasii yoo argitan? Sumaaleelaandii keessatti dhimma daa'imman, ministeera daa'immanii fi dubartootatu nu simate. Nu simate, affeerri cimaa nu godhani, achirratti illee haasaa gaariin godhe. Keessattuu walitti bu'iinsan daa'imman akkamitti akka miidhaman, miidhaa daa'imarra gahu, miidhaa dubartootarra gahu kana yeroo san ministeerri dubartoota fi daa'immanii na simate jechuudha. Miira ho'aan, miira ho'aan na simatan jechuudha. Tole, haa ta'u, bareedaa, ulfaadhaa. Ammaaf imaluma keessan gara bahaa gootan kana wal qabatee, mee hawaasni keenya baha Afrikaa kun gadaa jalatti hagam walitti dhufuu danda'u, miirri jiru maal fakkaataa kan jedhu, imalli keessan hoo maal fakkaata kan jedhuuf istuudiyoo OBStti isin yaamnee, ulfaadhaa, baga wal argines. Hangana erga irraa haasofne, bal'inaan yeroo biraatti wal argina. Ammaaf immoo dhaamsa yoo qabaattan asumaan dhaammadha. Dhaamsin ani qabu, gaafa Afrikaa kanarratti yeroo maraa tasgabbiin hin jiru. Amaan fi tasgabbiin hin jiru. Sudaan dabalatee, Itoophiyaa dabalatee, Jibuutii dabalatee, Yemen dabalatee, Somaalilaandii dabalatee, Muqaadishoo dabalatee, Keeniyaan illee bakka filiin dabalatee, Eertiraa dabalatee, biyyoonni ollaa kuni irra caalaan baay'ee tokko haalli nageenya isaanii nama yaaddessa, nama yaaddessa. Kaayyoon kiyya guddaan biyyoonni biraa akkamitti bulte kan olaaluuf illee ani kan daangaa daangarra deeme nagaa buusutu nurra jira, nagaa buusutu nurra jira. Akaakayyuun keenyallee rakkinarra ture, rakkinuma nageenyati irra ture. Abbaan keenyallee rakkinuma nageenyati irra ture. Nulleen urmii keenya kanatti rakkina nageenyati irra jira jechuudha. Nageenya, rakkina nageenyati manna jechuudha. Wanti nagaa gahu hin jiru. Wanti nagaa gahu hin jiru. Keessattuu biyya Itoophiyaa kana keessatti, keessattuu immoo saba Oromoo keessatti, amma Itoophiyaan beekama. Biyyi Itoophiyaa kun keessa yoo dhufte Oromoo agarta. Oromoo magaalli guddoon Oromoo kan Finfinnee taate, magaalli guddoon idila addunyaa kan Finfinnee taate, biitti dippiloomaasii magaalli guddoon kan Finfinnee taate, ka Afrikaa kan Finfinnee taate agarta. As keessa immoo naannawa kan jiru immoo, as keessa immoo kan jiru Oromoo jechaadha. Abbaan biyyaa Oromoo. Dugdi biyyaa kun Oromoo jechuudha. Dacheen jiituun, dacheen faamte, dacheen uumamaa, uumaaf uumamaan faamte, turistoonni hedduu kan irra burraaqxu. Harri, lagoonni, haroonni hedduu, bineeyyiin hedduu kan argamu biyya Oromoo kana keessatti. Kun yoo nageenyi jiraate jiraata. Kun yoo nageenyi jiraate jiraata. Kanaafuu uummanni Oromoo kan biyya keessa jirus, kan biyya alaa jirus, Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaarra warri jiru, warri Afrikaa keessa jiraatus, jaarsi, jaartiin, qeerroon, qarreen, Hawaasni Oromoo marti fuula ofii gara nagaatitti deeffatutu irra jira. Gara araaratitti deeffatutu irra jira. Amma gaddaa Taanzaaniyaa Daar es Salaam irratti hoggantoota araarri fashalaa'ee jedhama. Akkas hin jedhamu seera Oromootitti. Gaaddifni jijjiirame jedhama malee. Gaaddifni jijjiirame jedhama malee araarri fashalaa'ee hin jedhamu. Araara abdii kutatuu miti. Abdii kutatuu miti. Hoggaa lamasitti deddeebi'u. Hoggaa tokkoo fi walakkasitti deddeebi'u. Gizee shanii, jaha, torba, saddeetii, sagalitti deddeebi'u. Kanaafuu uummanni Oromoo paartiin bulchus haa taatu, paartii hoboo kan dallanee bosona jirus haa taatu, fuula ofii gara araaraa deeffatutu irra jira. Hawaasa kana laalanii. Hawaasa akkanatti buqqa'aa jiru kan, hawaasa akkanatti dhumaa jiru kan, hawaasa Oromoo kubbaa miilaa ta'ee kan paartileen siyaasaa kun garana dhiita, kun garana dhiita, walakkaa kanatti goolamaa jiru kana laalee waarratee fuula isaanii gara araaraa oluu deebisanii kan jedhu dhaamsa qaba. Tole, Abbaa Gadaa Tuulamaa Aab Goobana Hoolaa wajjin imaluma gara gaanfa Afrikaa, biyyoota gaanfa Afrikaa kanarraa taasisaniin maal argani, maaltu jira kan jedhu irraa odeeffannee dhangaa keenya har'aatiin istuudiyoo OBS'tti waammannee isaanillee waamicha keenya kabajanii yeroo qaban irraa nuuf qoodanii asitti nu wajjin argamanii yaada qaban hawaasa bal'aa Oromootiif, uummata isaan hordofan maraaf qooduudhaaf asitti argamanii kabajaadhaan dhaamsa bifa kanaan karaa dhangaa OBS'n nu dhaqqabsiisuu isaaniitiif hedduu isaan galateeffannaa. Yeroo biraallee walitti deddeebinee wal odeeffannaa. Fayyaa nuu ta'a, galatooma. Fayyaaf nagaan saba Oromooti haa ta'u. Fayyaaf nagaan saba Oromooti haa ta'u.